Reef obboleessi kiyya Abdulfattaan waan guddaa sagalee gabaabduu waan dheertuu isii dubbate. An Baalee dhaladhe, iyyannoo galfadhee isiniiti an ka Baalee dhaladhe, Baaleen na uume Rabbii kiyya jedhee Baaleetti na kalaqe jedheeti iyyannoo galfadhee an Baale irraa hin dhalannee jedhe. Khaaliqatu achin na uume malee. Ergaa guddaa qaba of keessaa. Obboleeyyan kiyya. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa ergamu guutuu addunyaatitti ergame. Odoo amantaan naannoodha naannoo qofaan ka nama kabajjitu haati kabajjitu taate Bilaal mu'azzina Rasuulaa hin ta'u ture. Warra Rasuula marsaa ture sunniin warra een. Iddoo kabajjaa gugurdoo eentu ture. Eentu Rasuula waliin Kaabaa keessa seene gaafa fatii Makkaa? Bilaal. Silaa Bilaal Bilaalis seenaa ture? Silaa Bilaal hin seenu ture. Akaabirran gugurdoon Qureeshaa achi turan. Ka yoo amantaallee amantaa akkaan qaban akka Abaa Bakr Siddiiq, akka Umar ibn al-Khattaab, akka Abaa Sufyaan jiru kunniin hundi. Islaamummaan amantaadhaan bakka namaan laatti malee takkaa naannoodhaan bakka laattee illee hin beektu. Namni nama ilkaan nama cabseetiin jedhe gaala 5 kafala gumaa qaba. Namni ija nama balleesse gaala 50 kafala. Namni ruuhii namaa balleesseetiin jedhe keefak zee kamle. Eh? لا ما خلصنا ما في اليوم ما فيش والله ما فيش نعم kanaaf obboleeyyan kiyya namni lubbuu namaa balleesse waa mara waa mara gumaa daangaa kaayee rabbiin jecha tana yoo maraa deebaa dubbataa ture samoo nama namana seenaati woma namoota nama qoodu kanarraa kaasee jechuudha akirri dubbiidhaa nama nama ajjeese nama nama ajjeesee jedhe waa lama yaa wanni tokko namni nama ajjeese sun ajjeefamuu qaba. Yoo ammoo warri namni irraa du'e sun ruuhii nama kanaa nuu hambisaa jedhee haa hafuu namni kun jedhee gumaa barbaade gaala 100 akka kafalan ajajja shari'aan Islaamaa. Nama Islaama addaan qoodu hoo? Nama Islaama addaan qoodu shari'aan Islaamaa maal keette? Faqtuluuhu jedhan. Walaa amantaan hin laalle, walaa filannoo illee hin kenneef. Obboleeyyan kiyya jariimaa hagana ga'u qaba nama addaan qooduun. Kuni Jimma jedhanii itti hori'uun, kuni Arsi jedhanii itti hori'uun, kun Hararge jedhanii itti hori'uun, kun Wallo jedhanii itti hori'uun, kun Boorana jedhanii itti hori'uun jariimaa hagana ga'u qabdi aadaa maatitti. Kaleessa eettu Islaama baadhatee ummata kaleessaa utuu diinii hin qabaatin odoo Islaamummatti hin amanin Ahmad Najjaashiin sahaabaa achii baqatee dhufe akkamitti baadhatee hammatee ofitti qabe namummaadhaan. Nuyi hadha warra qara'eeruu warra barateeruu ilmaan abbootiin sheekkoleetii haajoleeti. Laakiin wanni nu irra jirru ammoo waan akkaan kufaa irra jirra kufa kanarraa akka kaatan Asumaan amaanaa Rabbii isinitti dhaamachuu barbaada obboleeyyan kiyya. Eega adhaatti adha ta adhaa dhaamannaadha. Du'aanni kun torbaan torbaanii wal gayaati. Wal gayii torbaan torbaanii walii gala ijoollee teenna ta Islaamaa mana tokkotti yaamicha tokko godhaaf. Adha mana kiyya torbaan adhaa yoo Rabbi mana Abu Sabraddiiniiti. Torbaan sanillee mana biraati. Gabaabsinee kun kanallee asumaan isin beeksisa. Wanti kakka'amaa ture wanti ka du'e lafa jala kabajjaa dhooggee ka jiru gubbaa kabajjaa dhooggee lufee sadarakaa biraa lufutti jiru. Yoo ijoolleen Arsii takka Jimmaan qooddee jette aalimallee keessaa nan bifne raayyaa jaalattullee keessaa nan bifne beeki. Kanaaf ammoo Rabbi guyyaa qiyaamaa si gaafata. Yoo Jimma keessaa tokko Arsii arrabseetiin jedhellee akkuma san. Yoo Harargee arrabsellee akkuma san. Waan kanarraa akka dhaabannu akka Rabbumaaf jecha Rabbumaaf jecha obboleeyyan kiyya waan badaa kanarraa dhaabannu dhaamsa guddaa isinii dhaama. Ka biraa wanti ammaa tana samoona ka'e Sheek Kamaal Makkatti sirba tokko viidiyoo ufii irratti hojjatee gadhiise. Waan kanarratti hedduun Islaamaa irraa dubbate. Sheekamaal as ba'ee bokkillee haramaa miti ammallee an kanaa yaanne waan narra ga'e wayiitiif kufee ka'uu san qofa laale jedhee jecha wayii kennate. Alaa kulli haalittuu bifti isa gorfannuun illee bifa amma ka'e kanaa miti inni sirriin jiru itti deddeebaa ture waan akkanaa kana inni sirriin jiru bifti ammoo nu kaanee manniin hedduu bannee irratti namoota biraa walitti finnu kun bifa shari'aa islaamaallee hin eenne aadaa fi duudhaa saba keenyaallee hin eenne. Kanarraa akka gabaabbannu kabajaadhaaf jaalalaan isin gaafan. Ammaan boodatti waan akkanaa kana inshaa Allahu hamma xumuraa faana deemne nama ilmaan keenna ta'ee fi obboleeyyan keenna ta'e gorfachuuf ni yaalla. Yoo dadhabne hoo waan biraa goonee hin dandeenyu kaaliqatti ol kennanna malee. Ammaan booda nama kolfaan taanu inshaa Allah yoo rabbi jedhe. Walumaa galatti du'aanni kun sa'aatii hiikee asraa irraa hamma sa'aatii kana Abu Sabraddiin rabbi jazaa isaanii hadee booliin nu qabanii waan biraan hojjan. Wali qabama qaruma qabnaa hadhaayyuu miti nu. Haa ta'u yeroo amma yeroo akkuma isin jiruu dhuunfaa keessanii jiraattan du'aattan kunniin illee dhuunfaa jiruu mataa isaanii qaban. Mana kiraa keessa galan biyya ambaa keessa jiran. Kanaaf sa'a 24 bakka kana keessa taa'uu danda'an. Akkasuma du'aattan keenya warra asirratti da'awaa godhuufis ergaa takkaan qaba. Suni maali jennaan bifa aarii bifa lolaatiin miti nama tokko. Bifa nagayaatiin karaa tasgabbeessinuun akkamitti tasgabbeessuu dandeenya? Bifa addaatiin nasihaan qoomii keessaa fadihaa akkuma jedhamu san sanirra keessaan itti dhadhee nama tokko karaa dandeenyuun sirreessuun nurra haa jiraatu. Haga ta'een inshaallah nu du'aanni ammaan boodatti adeemsa keennan sirreeffanna. Isin hawaasni kiyya badhaan hawaasni islaamaa hawaasni oromoodhaa yaamicha adha obboleeyyan keenya isinii godhanii nus akka bakka kanatti argamnu nu dirqanii kanarratti hundi keessan akka hawwaattan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Mara caalaa mee laali aadama duriituu laali abboota keenya laali namoota qabsootaa laakka'i mee si'i kalimaa rabbii harkaa qabdutu taramoo weellisaa tokkotu tara. Weellisaa gaafa weellisee bar goota biyya maraa maqaa dha'ee walitti qabatee weellisee bar. Islaama jettee maqaa islaamaa baadhattee as baatee ammoo yoo naannummaa kafaarsitu taate islaamarraa waan hin eeggamne. Walumaa galatti du'aanni hadhaan boodatti qaras ka naannootii miti. Kaleellee ka naannoo tokkoon turre. Ka gosa tokkollee hin turre. Hin yaadattan tanaan dura gaafa arrabni ho'i badaan ka'ee jennaan naannoo naannoo sheekan filla jennaan didiyan. Maali jennaan du'aanni abbaa islaama maraati. Ulamaa'iin warasatul anbiyaa. Ulamaa'iin warasatul anbiyaa. Du'aattan ammoo bakka ulamaa'otaa bakka bu'anii bakka ulamaa'onni dhaqan deeme dhaqqabee warra hojjetu. Aalimman babal'aa qabna baharran qabna. Amma booda akkuma Sabraddiin jedhan kabiroollee dabalannee bal'innaan asirratti dalannaa inshaa Allahu warri ammoo waan hin taane wal seete akka rabbiif jecha dhiifama walii gootu. Mana kiyya keessatti namni reef badii barreessite. Namni waa walii barreessite wallaahi waan akkanaatiin lamuun deebin. Manni kun mana fatwaati mana quraanaaf hadiisaati malee arrabni irra barraa'ee illee beeku namni keessa wal arrabsee illee beeku. Manuma kamittuu wanni akkanaa akkan ta'amu. Harka kana eentu sirra kaa'eera rabbal aalamiina odoo akkana sirra gossee hoo maal taata? Rakkooleen jirtu murtuun firamti laakiin jecha ati jettuun firamu waan ta'eef waan akkanaatitti akka lamuun deebinee kabajaaf jaalalaan inshaallah isin gaafadha. Nama hedduu jira ofiin jalaan fixu silaa na haasa'e jedha haasofni isinii deebisee dhiifama Abu Sabraddiin. جزاك الله خيرا أستاذ غلطان أمري ربي سنادي رسول إن شاء الله. أكبر واسن ولي غلطي جماعة قرانا أنا يرو الدنيا في يدما نمني أرني لك سنجتي يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين. أكاد بجرت أكاد نارا بجرت حكر بقدر جرت إن شاء الله حنرى حين ربي حين مرض ولي أكبرتي أكوان ثاني هجني أكوان ثاني جكيسني إن شاء الله المريكا من ديمو كفاية إن شاء الله أستاذ ابن حسين لين أكنما Islaamaa tokkotti yaada isatti jiru ifaa fi bilisaan akka fannafu insha Allah. بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا واحسن الله اليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. Dabareen nageera. Lakki lakki. Ibnu Hasani. Tole. Tole miyuutiin godhadha. بارك الله فيكم. Wanni isaan irraa haasa'aa jirtanii ifanaa ta'eera. Waan jedduu kana deemaa jiru akkuma beekamu haqiiqatan waan qalbii nama daaku akka diinii tokkotti yoo ilaalle, akka shari'a islaamaa tokkotti, wanni hooma fedheef waa godhamuuti. Haala fedheen haa godhamuuti. Garuu haala saniin wallaahi hundi keenya akkuma beeknu, waman yucazim shacaa'ira Allahi fa innaha min taqwa alquluub kan jedhe Rabbiin. Bakka Rabbiin silaahii beeytii jedhee sharafan limakaaniha kan Rabbiin kabajaadhaaf jecha وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود bakka jedheen san kabajuudha. Meeqa keenyatun bakka sanitti argamuu yaada? Garuu wallahi beetallahi alharaam kanarraahi akkuma namni baay'een falaaxatti bahee, namni baay'een itti halaakameera. Fakkeenyaaf yoo Abii Lahab fudhanne, halaakatti buufame. Tabbat yada Abii Lahabi wa tab, aayaa hanga yooma alqiyaamaa qaraamu. Yoo Abii Jahal laallee akkasuma. Bal sanii asi zabana Hajjaaj keessa natti fakkaata. Bas, nan gabaabsa. Nan gabaabsa. La la. Ilaaja. Dhibeen ka'uun ka'uudha. Dhibee kana ilaaja isaa wantoonni kan kanaaf kan kana fakkaatu ka'aa jira. Ilaaja waan kana amma yoo duuba deemneetiin duuba nama deebisa waan ta'eef ilaajatti as. Jazakallah khair. Adeemsa xiqqoo wajjin. Bas, tana gabaabsadha. Kanaafuu zabana Hajjaaj keessa natti fakkaata, namichoo tokkotun dhufee bishaan Zamzam keessatti fincaa'e. Namichoo san ni qaban. Hajjaaj bira fidan, shurxaan qabdeetii tumanii tumanii yoggaan ni laafee, maaliif akkana goote jedheen. Ni gaafate jechuudha. Wallahi yoo khayriin illee dubbatamuu dhabe, kee ashtahira bisharri jedheen. Osoo khayriin illee dubbatuu dhabaadhe, beekamuu dhabaadhe, wanjalii waan fokkataadhaan akkan beekamu jedheen. Kanaafuu namni waan taafee tokkoon beekumsa barbaaduun waan har'a eegalame tokko miti jechuudha. Social miidiyaan kun dhufnu waan eegalame tokko. Kana malee immoo warri najaatti bahee lakkoofsa yaani quxur sifirii hin qabu. Alaa kulli haal wanni kun waan qalbii nama daakuu, waan yaani ulfeessuu nurraa eegamu tokko. Waan kanaan kan ka'e wanni hin jedhaminis hin jiru, inni ol arrabsis jira. Alaa kulli haal inni akka mataa keetiin arrabse, jazakumullahu khairan wa ahsana Allahu ilaykum. Ani kan hin dubbadhe akka sharcii kiyyaatti hin dubbadhe, akka diinii kiyyaatti hin dubbadhe, akka ilaalcha islaminaatti hin ilaalee dubbadhe. Waan hangam beeku tokko, waan hin beeku hin qabu. Hanga naa mul'ate tokkoon hanga sanitti dubbadhe, kan dimbara darbarree jazaahullahu khairan. Kanaafuu wanni birooti, waan ifatti bade tokko sharciin teenya akkaataatti nu keessa qabdi. Waan addatti bade tokkoo fi waan ifatti bade tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam haala mu'amalaatti godhan qabanii, Qur'aan illee haala mu'amalaatti godhatu qaba. Waan ifatti bahe tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namichoon gaafa duraa osoo nyaatu kul biyamiinika jedhanii, yenna maa astatiicu gaa jedhanii, la istata'ta jedhanii. Bal kana qofaa miti, bi'isa akhul ashiira bakka jedhaniitu illee jira. Akkasumallee bi'isa alkhatiibu anta bakka jedhaniitu jira. Akkasumallee immoo bakka yeroo nami keessatti masjida keessa isheenee namichi fincaa'uu dhiisaa bakka jedhaniitu jira. Akkasumallee Rabbiin maal jedhe? Faquulaa lahu qawlan layyinan, suni bakka gorsaati. Garuu immoo idaa ta'addaa ahadun calaa xuduudillah maal jedha Rabbiini? Walaa ta'khudhukum bihimaa ra'fatun fi diinillah jedha. Kuni maali? Waan Rabbiin murtii kaahe tokko keessatti. Akkanumallee waan hurumaata Rabbii dimbara dabare tokko keessatti jechuudha. Alaa kulli haal sirra hin gaafatan waan tana. Wanni nuti deemuu qabnu akka Qur'aanni itti nu ajajee fi akka hadiisi itti nu ajajetti, abbaa fedhe maan taane, Qur'aan kulluna taxta al-Qur'aani was-sunnaa bifahmi salafi al-ummaa ta'uu qaba. Akka silaa Qur'aana itti fahamanitti, akka salafoonni Qur'aanaa fi hadiisa itti fahamanitti, eega wanni nuti islaama taate Kan deemuu qabnu waan ofii keenya qararannee deemnu tokko osoo hin taane waan Qur'aanaa fi hadiisa akkaataa itti nu ajajeen bifaa salafi ummaa saniini akkasitti deemnee waan eettanumaafuu tahamu tokko osoo itti deemnee baay'ee gaarii jedhee yaada. Baarakallahu fiikum, yaadallee isinitti dheeressu. Kana asi akka waan kana qabatee waan kana qabatee wanni akka gandummaatiin walitti deemu kuni wallaalumma. Ani akka mataa kiyyaatti wallahi wallaalumma. Maqaa kiyya illee abbaan takka lan asmaha li ahadin, maqaa kiyya eenyumaafuu, wallahi eenyumaafuu fuula ittiin kennu akka namitti akka maqaa kiyya nama arrabsu akka arrabsamuuf eenyumaafuu qaadan kennu. Yoo na arrabsaniiru ganaa warra fuulduratti na arrabsuuf, ana akka Muhammaditti fuulduratti warra na arrabsuuf awfi jedheen jedhe, isa darbee miti. Inni haadha kiyya arrabse suni haadha kiyya wal geessan guyyaa kiyamaadha. Rakkoon qabu sanii miti. Isa mataa kiyya awfi jedheen jira. Maaliif jennaan, haadha haqqu li. Laakiin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wallahi guyyaan takkaahu man taqama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman li nafsihi. Guyyuma takkaahu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mataa isaaniitiif intiqaama yookiin immoo harka kalfatanii hin beekan. Illaa idan tuxuka xurumaatillah. Gaafa garuu daangaan rabbii tokko tuqamu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaan itti aarantu jira. Guyyaan fuulli isaaniitti diimatu jira. Guyyaan sagalee isaanii walitti qabantu jira. Kanaafuu wallahi لو سرقت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لقطعت يدها جدا. سني حدود ربي. كنافو وما هندافو معاملة هالي قرآني في حديث التنورفين hordofnee deemuu qabna isiniin jedha. Kuni warri gandummaatti deebiftan, جزاكم جزاكم الله خيرا، الله يهديكم, waan kana irra dhaabbatu sinirraa eegama. Wallaahi wanni kana irra dhaabbatu sinirraa eegama. Wanni kunillee wanni akkana godhaa jiru maali? Diinii keenyarraa ijoolleen keenya fagaatu. Diinii keenya barsiisuu dhabu. Aqiidaa sahiihaa barsiisuu dhabuu keenya. بارك الله فيكم, asmarratti irraa gabaabadha. Carraa nama biraatiin kenna. جزاك الله خيرا، إن شاء الله. نما مرتب أحمد، أستاذ أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل إن شاء الله. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. ابن سنة سنة صح؟ Aareen dubbadha waan ta'eef nan aara, viidiyootiin hin dubbadha. Aaruun qaba dirqama. يا رب يا رب نارسين آري مجاد دبرسي يا رب نارسين نجلا ربي في اسكتت. Aishi dhiiseera. بسم الله الحمد لله رب العالمين عليه الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gabaabumatti waan yeroo baay'ee deddeebi'ee ajandaa ta'ee ka'u kanaa fi furmaata kaa'uu qabnaa, akka ta'uu qabu ta'uu qabnaa jettaniiti kan isin sagantaa kana fudhattanii as baatan. Maashaallah, rabbi isinirraati haa jaallatu. Ani gabaabaatti dhimma amma kee kanarraa akkamitti dubbatta, akkamitti hubatte yeroo na jettan, elaa dhibbarraa dhibbanii waa'ee obboleessa keenya Kamaal irraan dubbadha. Obboleessi keenya Kamaal dhibbarraati dhibba dogongoreera. Dogongora guddaa dogongoreera. Namni kun akkasaa ta'uu, achaa ta'uu, maalaa ta'uu isa jedhan, kaleessa mana namaatti waan kanaa ulamaa'ii itti gaafannee waan ulamaa'iin jedhan haa ta'u. Diinii Islaamaa xiqqeesseera? Eeyyan, xiqqeesseera. Diinii Islaamaa itti yaadee xiqqeesse, itti yaadee. Akkamitti jedha, akki itti yaadame. Itti iyyaa, itti iyyaa jedheeti kan inni irratti barreesse viidiyoo sanarratti, itti iyyaa jedhee. Achi deebee ganda keessa of kaa'e. Baabaa Sheek Riyaad, wallaahi summa wallaahi, rabbii kiyyatu na beekaa. Umriin Sheek duniyaa kanarraati dhumteetti, namni umurii isaa kennuuf jira yoo jedhan, wallaahi umurii koo nan kennaaf. Isaan kutaa Arsiitti dhalatan, ani Wallaggatti hin dhaladhe. Garuu wanti gidduu keenya jiru diinii Islaamaadha. Baabaa Sheek Riyaadiin sababata. Sheek Riyaadiin xiqqeessite nama jedhee nama arrabsa miidiyaa irratti ba'ee. Sheek Riyaad kan gandaadha. Sheek Riyaad kan nama لا إله إلا الله jedheedha. Akkasitti beenna nuti. Ituu Sheek Riyaad kan gandaadha ta'eeti, warri siyaasa siyaasatti fayyadamanii ilmaan mishinariidha jedhan sanaaf dhaabbatanii ituu sheeka ta'anii Ituu nuti nama nuu iyyu dhabnee nama nuu lallabu dhabnee jirru isaan itti gaafatamummaa fudhatanii wanti dhufe haa dhufu jedhanii haadha haadha ilmaan namaatu diida keessatti rakkataa jira akkas ta'aa jira jedhanii hin dirmatan ture. Sheek Riyaad kan nama tokko miti. Sheek Riyaadti arrabsame, Sheek Riyaadti akkas ta'e. Maaliif Sheek Riyaad jala dhokachuun barbaachise? Sheek Riyaad isin arrarraa kaasaati itti himaa. Nam yoo isin jala dhokachuudha ta'e hunda keenyatti isin jala dhokata. Hunda keenyatti isin jala dhokata, hunda keenyatti ilaa baluu Sheek Riyaadiin xiqqeesse, abaluu Sheek Riyaadiin kee Sheek Riyaadiin tuqee akkasidha jenna nutis baane. Maadha isiniin sababachuun, maadha Abu Yahyaa sababachuun maaliif barbaachise? Okay, namni ati kana dogongorteetta jedhee yeroo inni itti himu isin diinota koo duukaan irratti duulinaa isin dhiiga koodha. Nuti bineensa isaaniidha. Nuti bineensa obboleessa keenya kamaali? Diina keenyadha obboleessi keenya kamaal maaliif akkas jedha? Dogongore dogongora isaa fi Rabbiin dhiifama gaafata. Erga Rabbiitii hawaasa dhiifama gaafata hawaasan balleessite jedhu. Maadha isin jala dhokachuun yeroo baay'ee maaliif barbaachisa? Maaliif isiniin sababata? Moo isinti isa erge jechuuf isin nama akkasii miti. Nuti nama akkasitti isin hin beeknu wallaahi. Ani Rabbittiin kakadha maaliifidha? Isiniyyuu hawaasa kanatti baa'imaa. Ani nan beeka tokko tokko namoota dubartootaatti dhufee natti ati maaluma jiyyuu dhaqxeetti dubbatta. Sheek Riyaad gorsaniin naan didee jedhanii wallaahi nama natti dubbatee jira dhufee keessaan. Isa kanaaf maqaa keessaniin arraa kaasee abbaan fedhaa ta'u daldaluun dhaabbachuu qabu. Maqaa sheekaatiin namni tokkittiin maqaa keessaniin akka daldalu hin barbaannu hin feenus. Isa kana asiin nu beeka. Booris balleessaan tokko balleeffamee balleessaa kee kanadha jedhee namni gaafatti himu namni inni itti dhiyaatus inni itti hin dhiyaannes diinii isaafis oromummaa isaafis namummaa isaafis gaafa namni itti himu akka kutaattis gaafa namni itti himu isin jala dhokatama taanaan teellaa deebee Sheek Riyaad keenya maaliif callisu jechuu danda'a namni. Tokko isa kana inni biraa maadha kan isin kan lafa taa'uu qabu yoo dogongorri akkasii deebee obboleessi keenya kun akka akka dhuunfaa isaatti ani dhimma irraa hin qabu. Akka dhuunfaa isaatti namni akka dhuunfaa isaatti waan barbaade yoo godhe ani ittiin dallanu. Maaliif akka dhuunfaa isaatti? Garuu bakka namni itti harramatu uffata ihraamaa uffatanii jiru. Bakka sanatti gocha kana gochuun viidiyoo sana waraabee godhe haa ta'u viidiyoo sana waraabee irratti dhuunii hin barbaachisu. Habiibi, salaamu alaikum. Eesh inshaallah habiibi shukran. Viidiyoo sana irratti waraabee akka kanaa gochuunuu hin barbaachisu. Footoo kaabaa irratti hidhanii gochuunuu hin barbaachisu. Viidiyoo akka kanaachiiti waraabee uummata bakka sana dhaqutti mitiiti. Sun dogongora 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 isaa hin dhiisaaf Rabbi yoo kana booda hojjetame maadha wanti ta'uu qabu. Inni kana booda isa kana boodaaf waa tokko lafa kaa'aa. Rabbiidha kan badii namaa dhiisu jedhamee booris Rabbi badii konaa dhiisa jedhee namni dhufee waan barbaade hojjeta. Ammas itti yaade amma itti yaadee hojjete. Isa itti yaadee hojjete nan dogongoree jedhaa jira. Okay dogongora isaa Rabbi isaaf hin dhiisa. Rabbi isaaf haa dhiisu ammayyuu. Hunda keenyaaf Rabbi nuuf haa dhiisu nuti iyyuu dhokskinee badiin hojjenna. Rabbi malee kan nu Yeroo beeku. tokko mee Ahmedo Ahmedoon jetta Ahmed Ahmed assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni 500 walakkaa as jala jirtan. Warri koomentii barreessaattan obboleeyyan kiyya ammas dubbadhee ture. Ammas ittuma deebi'ee dubbadha. Koomentii as jalatti wali barreessitan namni gubbaa jiru kun eenyutti haasa'a? Walgayii tokko yoo taa'e namni nama tokko cacaqasamoo walit deebi'ee waliin haasa'a. Maali wanni jala kana wal arrabsitaniif? Maaf Rabbiin hin sodaanne? Yoo nu tuffattan Rabbumallee sodaattanii nu tuffatamaa karaa. Waan akkanaatti ittiin deebinaa ijoollee. Yeroo tokko mee hundi keessanuu harka Rabbiin isinirratti uume kanaan Allahu Akbar jedhaa Rabbi guddate jedhaa barreessaa. Mee hundi keessanuu akka jedhaa barreessaa. Allahu Akbar jedhaa barreessaa mee. Allahu akbar jedha. Maashaa Allah. Allahu akbar jettan. Iddoo Allahu akbariin itti barraa'e kanatti nama arrabsuun haraama. Sa'a kanarraa qabaati. Kan barreessinis nama hin arrabsin. Yaada ka qabdu yoo sa'aatiin nu ga'e seentee yaadan kennatta. Adda dhimmi dhimma marii osoo hin taane dhimma barumsaatiif dhimma du'aattan ejjannoo bakka kanarra jiru irratti waan qaban isinitti dhaamatanii isin gorfatanii isin biraa ka'uu hedan. Jazaakallahu khairan. Namni isin laalaatan kun mee namoota ijoollee adda jamaan da'awaa isinii godhaa kun yoo akka ilmaanii ilmaantii amarri isaaniitu. Si'i jechuun na ulfaata guyyaa tokko Ahmadiin. Ustaaz Ahmad jedhaan malee Sheekh Ahmad jedhaan malee. Abu Sabraddiin Abu Sabraddiin jedhee ka'ee amboof jalaa godhee mijee Fu'aadoo jedhaan ustaaf maqaa akkasiitiin wal waamnan. Obboleeyyan kiyya. Kanaaf jazaakumullahu khairan waan akkanaatti ittiin deebina ulfaadha. Itti deebaa ustaaz. Galatoon Ustaaz Ahmad. Galatumaa yaadan isinirraa gabaabsa baabaa keenya. Jazakallah. Walumaa galatti wanti dubbachuu barbaadu haasaan ergamaa Rabbi Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ergamaa Rabbiin kabaja addunyaa guutuuf erge maaf haasaan isaanii mi'aaya jennaan waan darbe dhiisanii isa dhufuuf haasa'u jedhan. Inni darbe darbe rakkoo hin qabu. Hundee keenyaaf Rabbi badii keenyaa dhiisu. Nuti iyyuu afaan itti dabarreerra ta'uu danda'a sababaa kanaatiin. Isattis afaan dabarreerra ta'uu danda'a. Inni illee afaan namatti darbeera ta'uu danda'a. Garuu isa ganaa gara fuulduraaf waan akkasii bakka akkasii yoo jedhame isin murtee shari'aatiin shari'aan illee akka kanaadha jedhaati waa lafa kaa'aa. Tokko inni isa lammataa immoo maqaa keessan jala namni tokko akka dhokatee waa tokko hin jenne. Amaanaa Rabbii irra caalaa waan kan hin dubbadhan. Maqaan keessan unuu fi birilleedha. Burcuqqoo. Kanan sin jedhaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muradheera yaada koo. Jazakallah khair. Nama biraaf dabaree kennaa naaf bu'aa. Sheekh Makkaawini fi Sheekh Abdurrahman as ba'a viidiyoon. Sheekh Abdurrahman. Sheekh Kot. Baabaa nan bu'a nama biraaf dabaree kennaa nama baay'ee jira natti fakkaata. Oye Sheekh Abdurrahman hin argi takka. Allahu akbarii malee bara hin banadhu jedhaan Allahu akbar jedhaa gaa. Fuula isaa namni arguu barbaaddan Allahu akbar jedhaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nabi Muhammad tu jedhi naan jedhe Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kazaaratti karaa makiinaa keessaa kan beektanii Nabi Muhammad Islaam harkaan tafa dhiqatu jennaan Nabi Muhammad dhiqatu naan jedhe Allahu akbar jedhaan intaloo dhooftan taa yaadattu ustaaz. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi Abu Sabraddiin bar konkolaataa yaabbannee osoo deemnu Islaamoች ከሚያስጠሉኝ በእጃቸው ቂጣቸውን ይታጠባሉ jette. Nabi Muhammad dhiqadhu naan jedhe jedhanii kazaara makoonanii itti roobsan. Allahu akbar. Allah. Irraa qabna Allahu akbar jette Allahu akbar jedhatu itti deebisa. Eeyyamata Sheekh Abdurrahman. Gassitsaa telefoona gassitsaa fuula keessan guutuun mul'isaa hin jiru. Akkana akkana. Akkas kunoo akkas Allahu akbar. Allah. Amma kunoo ajaa'ibatti. Karaa irra jirtanillee hin seenu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحتني في مامي. Fayyaa fayyaa. Baga jiraattan, baga jiraattan. Baga rabbi isin kaayu kunoo Abu Sabraddiin illee as jira bari hin argine isin jala jira. Abu Sabraddiin isin jala jira. Ustaaz Abu Sabraddiin. Arge, بعد 400 متر argeemi. الاستمرار على اليمين عند مفترق الطرق. Akkam jirtan? Warra lookishiin hin deemaa wadaa isin deema karaayyuu hin beektani. Shufeerri keessanuu karaa hin beeku. Sila ganda keen. Ganda keen agartee eegasanii achumaan weerara soonni. اليمين عند Weerara مفترق الطرق. weerara keessa bayaati achumaan deemaa ka jedhan sila. Wani ilaaltii keessa deemaa achumaan. Gara funya muraasaniin gara burraa goraa ka jedhan san seetani. Ustaaz. Jazakallah khair. Ayyaakumullah akkami? Jirra galata rabbi. Ustaaz Abu Sabraddiin afaan lamaan du'aa'ii uummata taarobsanii yoo karaarra jiraataniif Nama 700tu jira ustaaz as jala. Wama amma samuuna kana asirra ka'ee namni suuraa namaa gadi gara galgalchaa wal arrabsaa gandaa wal qoodaaru kana islaamni maal jedha waan jedhu laalchifnee ijoolleen du'aataa maraan wal geennee hadha mari'anneeti. Wama sawwaa sirreessina jennee asirra baanee asirra jirra insha Allah. Bareeda waan gaarii. Afaan lamaan isinillee waa itti darbadha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا نحن مسلمون، نتي مسلمة ربي إسلام جدين يامي سمانا الله المسلمون، ربي إسلاما ننجدي إسلاما يا ور مسلمة إسلام ما مال قبدي جتشوه بطا أكا أورمو ممايتهم فين أندورا غرام فين أدورا جران إسلام ما كيستي إردين نما أقام جباتا إسلام جتشو صلاة قفا صوم qofa hajjii qofa kayoo salaannee achii kaane kayrii dalaynee arjoomnee achii kaane abbaa fedhe diqeessinee abbaa fedhe guddifnu. Nuti warra sanii miti, namni kenna haa hubatu. Wanni isin yaadachiisu yaa warri qeerroo kaas keessa jiru kaa mashaa'ikaa yaa nama rabbi harka sii kenne. Harka keetiin islaamaa xiqqeessurraa si dhogga'anii waan sanillee ani hedduun agarre akkuma amma natti himanitti kaan ol garagalchuuf gaggaragalchuu على بعد 500 متر. Nama rabbiin ol qabe faa qaqqabdanii rakkoon isinirra gahaa waan ufaa eeynu waan kanarraa ufaa qusannu nuti haqiiqatti yaa muslimtoota nu warra rabbitti amanee jedhee warri rabbitti amanee diinii ufii dhiifataa hamturraa uf tiisaa obboleessa ofiillee tiisaa obboleessa keenya yoo komii wayiillee hin rakkaafne الاتجاه نحو اليمين. Ol garagalchuuf gaggaragalchuun kun hin tahuu nasiihaa walii qaddamu caalaa ani haganuma isin yaadachiisaa tokko sani. Lammaffaadha biyyaan wal qooduu kanallee irraa uf qusadhaa. Nu akkuma marattu ilmaan biyya tokkooti. Dhukkuba haa badu namni dhukkuba namni diin balleessu isin diin himataa dhukkuba kanan facaasina. Dhukkubni dhukkubni gosummaa dhukkuba guddaa. Dhukkubni biyyaa wal qoodan dhukkuba guddaa. Dhukkuba kanaan laa ilaaha illallah warri jette Allahu akbarii reefii tana sheeriyaad jedhan san namni jette dhukkuba kana wanni isin hin jennu kana ammaan du'aa isinii kadhaa. 800 متر. الاتجاه نحو اليمين. Rabbi isin haa tiisu, barakaa isinii haa godhu. Namni aamin jedhaa jiru jira. Ee kunoo. Rabbi isin haa tiisu, afaan keessan tokko haa godhu. Nama du'aa ta'u fi kee waan inni jedhe dhaga'u rabbi isin haa taasisu. Allahumma amiin. Ummata keenya ummanni keenya ummata gaarii, ummanni keenya ummata rabbiin jaalatu. Bakkee tanatti wali qabamtanii ragaa wal godhattanii maasetan dalaginaa ragaa wal godhattanii ani reefu ita'anii dhufu achiina beeytan Abdurrahmaan dhufee jettan nama mataa ol garagalchee waa gaggaragalchullee hin beeytan aalamni kun ragaa si baya guyyaa qiyaamaa ragaa godhattee waan balleessin maasenni yoo adda goote addaa fi yoo mashhada keessa goote gartee eegasanii addaani bakka hiriyoonni tee maqaa si beeytutti fakkeenya Riyaadiin mucaan tokko as keessaa yoo arrabse rasuulli arraba kanaan maal jedhe mee laalaa isin laalaa hubadha maaliif nama arrabsina? الاتجاه نحو اليمين. Rasuulli keenya waan jedhan ستكون وجهتك على baabul اليمين. muslim Fusuuqu wa qiitaaluhaa kufrun jedhan. Islaama arrabsuun faasiqummaadha. Faasiqa jechuun nama harka Rabbii dide. Wa qiitaaluhaa kufrun, ajjeesuun kafaruudha. Nama islaamaa namni ajjeese ni kafara. Kanaafii wanni isiniin jennu, ijoollee teenna, uf qusadhaa, Rabbiin sodaadhaa, uf وجهتك على qusadhaa, اليمين. uf qusadhaa isiniin jenna. جزاكم الله خير. Wallaahi an haqiiqatti akkanatti mirqaana kanaan gabayaa jabduu tana keessa jiraataa maasetan dalaginaa, waan maasetaan dubbattinaa isiniin jedha. Rabbi isin haa tiisu, Rabbi barakaa isin maraa haa godhu. Ilmaan teennaa, yoo namni isinitti dhufu bakka keeyriitti hin bareeddanii, yoo gariin as keessaa waan badaa dalagu wallahi hirrifatanii wal hirrifachiisinaa. Nama kaleessa du'aata jetteen har'an arrabsin, Rabbii jedhi. Mucattii as keessa jirtu, Rabbii jedhi. Ta daddaftee harki kee waa namarratti katabdu, Rabbii jedhi. Mucaa as keessa jirtu, Rabbii jedhi. Mucaa dafee waan argite namaan jettu, Rabbii jedhi. Rabbii sodaadhu, badabboo Rabbii si uume, ka biyya jirtu mara keessa si facaase, ka bakka ati deemtutti ulfinna riskii si jalaan deemee nyaattee dhuydee bultee jiraattee sammuu sii kenne, Rabbiin sodaadhu, Rabbiin sodaadhu. Namtichallee waan gootanii diin keessan balleessitanii, Rabbiin sodaadhaa ujoole. Namni nama tokko yoo arrabse, namtichi arrabsame, namni diqqaate Rabbi biratti ulfinna argata, homaan miidhamu. Namni nama diqqeesse hin diqqaatammo, namni nama salphise hin salphatammo, namni nama arrabse jazaan isaa diinii isaattu jalaa badammo, salaatas si jalaa fuudhama. Ijoollee teen, nasihaana isinii qaddamuu barbaadu haganu. Isin haa tiisu Rabbiin kiyya. Ilmaan Rabbi isin haa tiisu, intalaan isin haa tiisu, jiruun teessan haa toltu. Yaa nama arraba kee namarraa tiisite, dhibirraa Rabbi si haa tiisu. Yaa nama arraba kee namarraa tiisite, yaa nama harka kee badduu namatti kataburraa uf tiisite, Rabbi si haa tiisu. Harki kee dhibirraa haa tiifamu. Warri harki kee, warri harki kee fotoo gabroota Rabbiin balleessi, gariin ija balleessaa maal himta? Rabbiin maal jetta? Gabricha Rabbi uume fuula yoo jijjiirte, Rabbiin maal jetta? Nama Rabbiin nama godhe harree yoo fakkeessite, Rabbiin maal jetta? Ati kaaliqa taatee nama kaaliqa, nama Rabbi uume jijjiirte, jijjiire, maal himta? Ana ganuma isiniin qaddama nasiihati. Wanni kun gaarii miti. Ijoollee tee nanaa dhagayaa jirtu. Nama as Dhagaarra, keessa jiru dhagaarra, kanaani nama hedduu dura ta'uun oolu. Nama as keessa jiru kana isin dura ta'uun oolu wallahi. Nama garii ani isin dura. Isin dura illee Hundumaayyuu jira. dura, hundumaayyuu dura. Hedduu biyya keessa, hedduu biyya keessa deemeelle. Mammaaka tokko silaa mammaaka. Namticha tokko luynaa. Gizee maraa bakka duulaa kana dhaqeeti. Dheesseetu magaalaa gaafa kaanii oduu isaa tana namni bakka duulaa oolu jaartii isaatitti hime. Bara inni dheesseetu magaalaa je'aniini biyyi loltee mirgaan galtu suni biyya Sheeriyaat kana, biyya Arsii Lixaa kana. Gaafa kaanii jaartii wayita inni duulaa ka'e, biyyi waa si hamatti, abbaa'ee baluumee isinummaalleen laalaa, dubbiin akka malee qaayni haala kanaa gurri naman tolu jetteeni. Akka jechi maarree har'aa laalla jedheeni dhaadatee ba'e. Yoo bakka duulaa dhaqe, qaallichi akkuma dheefa ofii barate kaan dheesse har'allee. Galgalli hin ga'ee, galgalli galnaan jaartiin ganama waliin dhaadatanii wayiin gala jedheeni, mirgaan gala jedhe. Akka marottuu saalaa qullaan gallu jedheetiniin ilmuma harree irraa waa kutee galeeni beeyta. Abu Sabrattiin isinii galee? Kunoo kaa. Waan kutan isinii galee, Abu Sabrattiin? Abu Sabrattiin hin galle. Abu Sabrattiin hin galle. Amma gartee kutee galee. Rabbuun galchinii fi deema. Haasaan isaa. Gartee gasaniitti. Maal ka kana nuun jedhan kunoo akkana jedhee inni itti kenninaan hin jaartiin akkanuma laaltee bada jara naan ufiillee muree hin beeku. Ka biyyi muree galuun kanaan wal fakkaataaree jette. Wanni an kana jedhuuf maali? Jarana yoo wal geettanii du'aan rabbii walit dubbatta yoo du'aan isin keessa jiraate. Yoo warra garee rabbitti amantee laa ilaaha illallah jettu tana wajji ooltan akkam jirtan? Yoo ammuma tana namni reefii tana da'awaa jaalatu namni reefii tana olomaa komentii godhu yoo yoo soba jedhe barreessee waan fedhe wal godhe akkam himtan hin tayaa wanni kun joolle. Wallaahi nu waggaa dheeraa da'awaa goone keessatti namni diinii caqasu waan badduu diinirra kaa'uu baay'ee hin sodaata namni keenya.